Baasaa. Ameen. Eeggatu mee godoo biroo darbe ameen jedhi. Ameen. Mee warri isinii gala iyyaate ameen jedhame. Ameen. Waa tokko sitti hima fooqis qabaattu alas bultu manas bultu hundumaa dhiitte deemta. Ameen. Si gala? Si gala jira? Natti hima jette paantiin ati keettu sitti nafu. Warqeen ati qubatti keettu sitti nafu. Warqeen ati gurratti keettu sitti nafu. Karaa ati mormatti keettu sitti nafu. Tasikka jiru sirraa baafata. Warqeen ati kaanitti keetta iyyuu fira sirraa baafata. Ija asitti inni bareedina amsa jiru qaatti qabatti si wajjin hawaasa. Sirraa baafata. Dhaggeeffadhu deema. Garuu har'a wanti sitti si qabatee kan sitti tafu. Mee yaamee jedhame haa taafe. Gaaf tokko kan isin dhufne kutaa kanatti nan deebi'a. Elsa'in awwaalan. Elsa'in awwaalaniitu galan Elsa'in duunaan. Gaaf tokko immoo Israa'eloonni karaa deemaniiti namni harkatti du'e. Namni harkatti du'uudhaan dhaqaniiti kan isin boollee Elsa'ii awwaalametti dhaqanii awwaalan. Namtichi. Laala dhaggeeffadhaa. Elsa'ii maal ta'e? Mee awwaalameera. Innani wanti Elsa'ii ittiin awwaalame saaxiniin inni ittiin awwaalame tortoreera kan nama dhibu. Amma dhaqanii namticha gaafa isa du'e sana boollee Elsa'ii awwaalametti gaafa dhaqanii awwaaluu dhaqanii reeffi namtichaa lafee Elsa'itti bu'ee. Rakesh gadhiisi beelati. Maqaa Yesuusiitiin. Maqaa gadhiisi. Maqaa Yesuusiin gadhiisi deemi. Nagaan siif haa ta'u. Gadhiisi amma. Daf. Daf gadhiisi bee. Maqaa Yesuusiin. Harmee koo kana gadhiisi deemi. Daf gadhiisi jireenya ishee. Dafika. Nagaan isiniif haa ta'u. Deebiin. Maqaa Yesuusiin sitti hin deebiin. Nagaan siif haa ta'u. Hallelujah. Fayyinni isiniif haa ta'u. Ilaaladhaa. Ee mammaa. Attam. Eesh. Sirriitti jiru. Amma olaalaa mee. Erguma seentanii wayyaa amma wattamam. Homaan jedhuun kun attamii. Haqa. Hallelujah. Si kadhanne si qabdeetti gadhiisi maqaa Yesuusiin. Deemi keessa. Daf. Nagaan sii ta'eera maqaa isheef. Amma ijara kaleessa deemnee guyyaa sadiif garuu waan tokko mana keessa yoo hojjechuu baay'ee. Guyyaa sadii mana keessa hojjetachuu hin dandeenye. Eesh. Amma garuu eddan waldaa seenee baay'ee na dhiisee jira. Ammoo attam erga sii kadhatame immoo. Xiqqoo ishii mataa namichaa xiqqoo gadhiisuu malee na dhiiseera. Mataa kee keessa dhiisuu hidde? Eesh gagas sadiitti isheen isa. Gadhiis mataa ishee kana. Daf nagaan siif haa ta'u. Dhalaa deema. Na dhiiseera. Naasika mataa kee? Battaluma kanatti moo? Dhugaa? Deemi mormatti. Akka. Hallelujah. Bakka. Bakka gifti. Eeshi mee dugda kee gad jedhi. Ol jedhi immoo. Mataa kee immoo raasi. Na dhiise. Hammamiif sira ture? Tureera narra. Hammam ta'a? Ji'a ja'an ta'a. Ji'a ja'a. Mee ji'a ja'aan kanatti akkam akkam si godha? Dana kutaa ol jedhu gad hin jedhu mataa na waraanaa ijatti gad na waraana. Mee sirriitti gad jedhiiti ol jedhime shat shat ta'iti. Ilaalladhu sirrii. Ha? Na dhiiseera. Jira hin jiru? Hin jiru. Isheen si qabdee turte gad dhiiftee Asin deebiin jedhiin gaa. Asin deebiin jedhiin gaa. Asin deebiin. Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin daqiiqaa kana akka asitti gaddisi. Nagaan sii ta'e fayyaa fi maqaa Yesuusiin. በጌታ በኢየሱስ በኢየሱስ ክርስቶስ እና ilaali sirriitti. Yeroo akkatti qabdu sin qoodre ammoo dhuga hin sauqin qaba. Asin deebiin jedhin qaba. Akka. Namoonni sagantaa televezyiinii kana hordofaa jirtan hundaaf nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaa biraa tokkummaan Hafuura Qulqulluu bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Sagantaan dhaabbataa waldaa keenyaa dilbata ganama sa'aatii 3 hanga 6 walakkaa waaqeffannaa fi lallaba. Dilbata waaree booda sa'aatii 9 hanga 1tti waaqeffannaa fi sagantaa dargaggootaa. Roobii galgala sa'aatii 11 hanga 1tti sagantaa fayyinaa fi guutamuu Hafuura Qulqulluu. Sanbata ganama sa'aatii 2 hanga 6 walakkaatti sagantaa soomaa fi fayyinaa kan Waaqayyoo humna isaa itti mul'isuu fi harka Waaqayyoo itti argitan waan ta'eef kottaatii nu wajjin waaqeffadhaa. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Teessoon keenya Finfinnee Haannaa Maariyaam baasii lakkoofsi 72 itti naannoftu gara mirgaatti meetira 200 irratti argamna. Lakkoofsi bilbilaa kadhannaaf gorsaaf Duwwaa 921 29 54 11 nu qunnamuu dandeessu. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu sadarkaa addunyaatti. Leenca qaraaniyoon gafa nagaa yaa Yesuus mootii lalisaan Sharoon.